هي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشماء هركبوني كبجمتوتا جالتمتوتا ilmaan Oromoo baga jiraatanii baga rabbiin sa'a kana sin geessisee sinin jedha sumarraanii bakka jirtanitti nageenya rabbii sinirraa haa jiraatu dachaatiin inshaa Allah. Warrillee laayikii naa gootanii galatooma sinin jedha asumarraa viidiyoo laayik naa godha na jajjabeessaa wala haa jajjabeessinu sinin jedha ilmaan Oromoo. Amma duraan maalan jedhatti beektanii subscribe kana amma xiqqoon harkaayyuu babbadde subscribe kun dhugaa rabbii subscribe naa jechuuf jedhee follow naa godhaa jechaan ture jechuudha. Guyyaa tokkoon taladaadaa kootuyyuu maalii follow jettaati subscribe naa jedhi malee follow hin jedhamu maali miidiyaa tuttukiin jira seete moo naan jette. Subscribe kana naa godhaa jechuuf afaan ko subscribe barachuuf ji'a meeqanatti fudhatee jechuudha dhugaa dubbachuuf subscribe naa godhaa jechuu dadhabee jechuudha afaan ko garan deemutti subscribe akka afaan ko naa qabatuuf natti hin kolfiinaa dhugaa dubbachuuf. Kanaafuu subscribe follow like share godhaa siniin jedha walaa jajjabeessinu nu jajjabeessaa siniin jedha kaa ilmaan Oromoo. Amma immoo wanta ani dhufee fi suufii fi toofiq eddee addaan ba'anii gargar waggaa tokko jechuudha. Har'a immoo yeroo keessa waggaa fixanii roddee adda ba'anii har'a immoo walitti araarsina jedhanii walii gadi fiigu warri dur addaan isaan gargar baasee jechuudha. Tambiin immoo duruma gizee suudii jirtu toofiqiinis tambiin gizee suudii jirtu toofiqillee suudii ture suufiin illee suudii turte saayitii sanatti jarri kun ijoollee baay'ee jiniin gooddanyaadha. Tambiin garuu xuruutti akkuma obboleessaatti itti dhiyaattu toofiqii fi suufii kana itti dhiyaatti ijoolleen gara biraallee jiru jechuudha. Tambiin irra caalaa toofiqii kanaan waan hundatti itti dhiyaatti amma wayii toofiqii araaraa irratti kaleessamoo akkamii tambiin waan isheen jette aggeeffannee walumaan walitti adeebinu siniin jedha. Waan tambiin jette sin ageessisa waan xiqqoo dhugaa dubbachuufi. የት ነሽ? ደህና ነሽ? እንዴት ነሽ? በጣም ነው የምታሳዝኘው። እኔ ዝም ያልኩት ለወደፊትሽ አስቤ ነው። አውቃለሁ እንደማይዘልቅ እውነት ውደጂ እሺ እንድትጣይኝ አይደለም። በጣም ነው ደስ ያለኝ። ከሷ ውጪ ደግሞ ለአንተ የምትሆን አንድም የለም። አንድም ታረቁ ያው ታርቀዋል። መብሩክ። በቃ እሷ ብዙ ያየች ሴት ናት። እሷ ናት ትለው akka jettetti dhageessanii jirtu. ስራ ትለወጫለሽ፣ ሌላ ነገር የለም። akkuma dhageessan tambiin ishee maleellee jiraachuu hin dandeessu hin beekta'atu kan isheen jettu toofiqiini. በወንድ ልጅ ስልክ ታስነሻለሽ እንደ ኢትዮጵያውኑ ሰው ሲደውል በጣም ብልግና ነው በወንድ ልጅ ስልክ እንዳታስነሽ እሺ። የምትሰጪው ስልክ ራስሽ አንሺው። የሚረዳሽ የሚሰጥሽ ሰው ብቻ ነው አንቺ የምታወሪው። ገንዘብ የሚልክልሽ ሰው እንደዚህ ሆንሽው ከመች በኋላ ነው ማይንድሽ እንደዚህ አይነት ስትራቴጂ በውስጥ ጣውት በምን አውሯት ምን ማለት ነው? ምን ማለት ነው? እጅ እግር አለሽ፣ ታውቂያለሽ፣ ሶሻል ሚዲያ አለሽ። በሚዲያሽ ተጠቀሚበት ነው ያልኩሽ። ሌላ ነገር የለም። በቃ እኔ እቃ አቀርባለሁ፣ አንቺ በሚዲያሽ ትሸጫለሽ። አለቀ። ትርፌ ጋራ ማለት ነው። ሰው ይሄ ማለት ደግሞ በእኔና በአንቺ መሀል ላይ ያለው የአክሲዮን ስራ እንደማለት ነው። አንቺ በሚዲያሽ እያስተዋወቅሽ እቃ ትሸጫለሽ። ባለሽ ሚዲያ
እኔ ከምንም በላይ ያናድደኝ እሷ አንስታ አይመቸኝም ብትለኝ መልካም ነው። አንስታ አይመቸኝም ብትል በወንድ ልጅ በተደጋጋሚ ስልኳን ስላስነሳች ብቻ ነው የተናደድኩት። ከውጭ ሲደወል እኮ አነሳች። የኔ ወዴ ብጣሽ ብር $100 $50 $50 ሪያል 100 ሪያል 200 ሪያል ምናምን ምናምን ናቃትልም እንዴ እጇን ምግሯን ሁሉ ነገሯን ነው እንዴት ታሰረው? ለምን እንድትበላ እኮ ነው ያደረጓት። ለምን እንድትበላ ለምን የኔ ፍቅር ለምን ትለምኛለሽ? ሚዲያ እያለሽ ነይ እንስራ የሚልሽ akkuma dhageessan egaa suufii lamaan jidduu lixxee gamuuxitti kan akkuma argitanii suufii fi Toofiq dhugaa dubbachuuf suufiin nama ሃይማኖtii gara biraa keessaa dhufee gara Toofiqitti dabalamedha. Mucaa isheen kun immoo durumaayyuu goddanyaa hidhatee jaalallee hidhatee hin beeku. Durumaa faanarra jirti intalli isheen kun jechuudha. Har'a sababa sanaan amma isheen bultii gara biraa horattee ilmooyyuu godhatteetti jechuudha intalli kuni akkuma argitanii. Suufii fi Toofiq immoo walitti dabalamanii waggaa tokko muluu waliin jireenya isaanii otoo waliin ooffataa jiranii dura dhiistee irraa deemteetti Toofiq goddanyaa kooti malee waa biraa walitti hin qabnu jettee gizee duraa dhiistee hambiraatti heerumtee ilmoo hambiraarraa godhattee jirti jechuudha. Otoo ilmoo qabdu immoo Toofiq isa dhabuu hin barbaadu du'een argamaa yoon Toofiqin dhabee korora si liqimsa jettee nama maraataa ture jechuudha. Achumarraan illee suufiin saayitii sana Toofiq illee maqaan tala kana harkarratti naqasatee dhaqee miidiyaa irratti ishee biratti maqaa keetii kun jedhee agarsiisee jechuudha. Suufiin isaa achiiti kana argitu mana dhiistee deemte jechuudha. Mana keessaati deemte gara akka ji'a tokko geesse jaarsummaa meeqaatiin walitti fidanii araarsanii jechuudha. Har'a immoo kun hundinuu ta'ee jiru suufii Toofiq harka qullaatti hambisee ofirraa mana keessaa ariyee suufiin akkuma beektanii gadiida keessaa baay'ee aarsaa guddaa kaffaltee rakkachaa turte. Miidiyaatti illee miidiyaa isheetti baatee gisa isheen dalagattu wanta adda isheen jennee hin jiru namoonni baay'een jechuudha. Ishee irratti waan nama jibbisiisu kan isaan adeem oofaa turan jechuudha. Suufiin eenyumaafuu harkaan laannee akka nam tokko hinuma jiraattee saayitii kana geesse iddee isarraa adda baateellee jechuudha. Akka jedhanitti waan qabdu hunda birrii ishee dalagatte hunda irraatii mucuq godhee ka'eetii deebisee ofirraatii ishee ariyee jechuudha. Addaan baanii turanii har'a immoo ilaalee hin milkoone iddee ishee irraallee adda bahee mana hidhaa keessa ture Toofiq jechuudha. Kunillee hin mijoofnee fi har'a immoo hin gaabbee natti fakkaata. Hin araaramna jennaanii suufiin aarsaa guddaa kaffalee tureera. Har'a waggaa tokko eessa jirtu har'a ija koo arguu hin barbaadu ija isaa arguu hin barbaadu kan isheen jette jechuudha. Egaa akka dhuftetti egaa isheen duraan gargar baaste addaan isaan baaste araaramaa gizeen siin jedhu akka jaalallummaatti deebaa siniin jechuu koomitii kan isheen jettu jechuudha. Wallaahi viidiyoo sana dhaggeeffadhee baay'ee tokkoon man garramame. Akka jaalalaatti otoo hin ta'iin nagaa fayyaa akkuma obbolummaa malee ani araaramaati akka fiqirummaa duriitti deebaa jechuu koomitii deebitanis dhiistanis inni raasii guddaa keessanii kan isheen jette jechuudha. Baay'ee tokko nama dhiba. Nam tokko eddee baada nama araarsa jechuudha. Nama jireenya waliin ooffatee haadha manaa abbaa manaa gargar baasanii ka'anii deebanii immoo araaramii jedhanii ka'anii yoo waan araaramisiin jedhu immoo akka duriitti otoo hin ta'in akka obbolummaatti namni namaan jedhu jira. Eessa jira waan akkasii? Isheen illee deebistee fi maal jechuudha jetteen? Maal jechuu keetii akkas jechuun kee jetteen? Aarsaa guddaa kaffalee ka'ee deebitee akkas jechuumti keeyyuu maal jechuudha kan isheen jettee deebistee fi jechuudha. Kanaafuu suufiin ani iddee isarraa addaan baheellee aarsaa guddaa kaffaleera. Aarsaa akkanan jedhamne kanaafuu harkaan laanne har'as immoo hinuman jiraachaa jira duris jiraachaa jira. Kun yoo ta'e lamaan keessanuu wal qabadhaatii hallayyaatti gadi galaa naatiin kanaaf na waamte yoo ta'e dhaabadhee akkuma namaaf jiru kabajaa sii kenneen si dhaggeeffachaa jira.
yoo kabajaa kee wallaalte immoo lamaan keessanuu galgala na jalaati maqii kan isheen jettee deebistee jechuudha. Achiin goddanyoonni Toofiqiin gizee fidanii dhufanii gizee Toofiqiin ofirratti argitu hundumaa dhiistee bira fiidde jechuudha. Sa'aatii sanatti egaa hundumtuu fiigee harka ishee qabee Toofiqillee yoo ishee argu akka of jaju tokko ta'e innillee akka nama araaran barbaannee taa'aa jira. Baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa dubbachuuf. Kanarratti araaramanii isaaniif hin araaramne isaanii addaan hin baaneen araaramu jette sa'aatii sanatti achumaan viidiyoon cufate jechuudha. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Eddee laphee ishee cabsanii, eddee miidhamtee, eddee kuftee, eddee karaarratti gadi baasee ishee gate har'a immoo eddee isheerraa immoo layya'amee ofiisaallee hin milkoone rakkina keessa ture, mana hidhaa keessas ture jedhanii innillee har'a immoo gaabbee eddee fuudhu dhabee akka ishee malee hin jiraanne akka immoo isheen maal akka taate baree har'a jechuudha. Walitti deebaa jedhanii waggaa tokko guutuu addaan ba'anii har'a walitti deebaa jedhanii warri araara dhufanii warruma duri irraa fudhachuuf adagaa argaa ture har'a immoo jedhee wanti suni baasuu dinnaan han isheen araaramaa jettee har'a immoo as baate jechuudha. Duraan han addaan baasellee isheedha. Kororosii liqimsitee mana akiimii galtee yoon isa dhabe jettee jechuudha. Wallahi viidiyoo ishee duubattedha. Namoonni argitanis jedhee yaada viidiyoo ishee mee dhaqaa laala viidiyoo ishee gizee sanaa jechuudha. Faanarra mana akiimii keessa ture rakkachaa ture achi baatee jechuudha. Nama ilmoo qabu isheen nama tidaarii qabu inni gadhiiseteen beeku namichi garuu deebitee immoo jireenya warra kana bittinsitee kaatee waggaa tokko teessee har'a iddee isaan waggaa tokko fixanii hundumtuu aarii isaa fixatee rabbii isaatti hirkatee har'a immoo araaramaa kan isheen jettu jechuudha. Dura sanatti eessa turte? Han addaan baasellee ishee han gargar baasellee ishee jettee dadhabdee amma wanta isheef hin milkooneef har'a immoo deebitee araaramaa siniin jedhu immoo akka duraatoon ta'in nagaa fayyaa jette keessattuu jecha ishee jechuudha. Baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa rabbii. Goddenyaan dubartiin keessumaa dhugaa rabbii egaa hunda miti hin jirti hunda walitti qabnee waqqasnu kan akkasiirraa wallaahi rabbiin sinaa eegu. Sin harkaa nyaattee kan nama nyaattu goddenyaa ofii hiriyaa ofiiti. Hiriyaan ofii jechuun gamanaa ofiiti waan hundaa ofiiti. Aaranis gaddanis hanitti afuura baafatan jechuudha. Hiriyaa jechuun akka kafanaati jechuudha. Han nama kafantu jechuudha. Han mistirii keessan sinii oskitu. Han mistirii keessan garaatti sinii qabattu. Han darbitee illee tokkotti dabarsitee sinii laanne. Han akkasiiti goddenyaa jechuun malee goddenyaa gizee kana itti aawwatoo siniin jedhiin jettee illee baay'ee tokko jira jechuudha. Maal egaa sinuu hin beektu waan saayitii kanaa jechuudha. Han akkasiirraa rabbiin sinaa eegu dhugaa rabbii dubbachuuf wallaahi mucittiin kun dafqitee waggaa meeqa mana namaa keessatti adagaa argite har'a akkasiin harka qullaa hambisanii mana qullaa ishee hambisanii kaaniitiyyuu har'a immoo ishee waan abdee hundaa abdee rakkachaa turte har'a immoo deebiitii kottu araaramii kan isaan jechaa jiran jechuudha. Tanbiin immoo kanarratti dubbachuu wallaallee sa'aatii sana kanan si'isee jettee dadhabdee sii gamnaan har'a immoo akka araaraman araara gaafattaa araarsaa jirtaa kan isheen jette jechuudha. Yeroo sanas sii gala jedheen dhiisee sittiin dubbanne inni immoo Toofiqiin immoo akka ishee malee jiraanne atuu beektaa kan isheen jettee Toofiqiif dabarsite jechuudha. Erga maaliif goddenyaa turte sakkamii goddenyaa turte jechuudha. Toofiqii fi Tanbiin jechuudha. Suufii faanallee jechuudha. Sadan isaaniiyyuu biyya Suudii keessa siddeetanyaa keessa turanii jechuudha. Kanaaf gizee goddenyaa kee wajjin nyaattee kaatee irraa nyaattee kaatee duubarra gantee waan hunda gootanii akka isheen namatti hin baane gootanii waan hundaa irraa fixxanii kaatanii har'a immoo fiiddee dadhabdee yoo si baasuu diduu deebitee akka isaan araaraman barbaaddee miti jetteeti kan isheen irraa dubbattu jechuudha. Waan baay'ee irratti sheera baay'ee irratti hojjetaa turan jechuudha suufii irratti. Garuu immoo suufiin nama harkaan laan wallaahi cimtu hatta ishee balleessuuf waan isaan godhaniif wayyaa aadaa isheen agarsiisteef qullaa ishee maalii goote jedhanii wayyaa aadaa arsii tokko uffatte aadaa arsii agarsiisti. Photoshopii itti laxxafanii akka ishee waa qullaa ishee akka ishee waan hoteela keessa jirtu akka isheen dhiira hanbiraa wajjiniin jirtutti fakkeessanii haamilee ishee cabsuuf asiin waan baay'ee sheera baay'ee ishee irratti xaxanii jechuudha. Garuu immoo sanarra dandabattee harkaan laannee amma har'a
hin jiraatti jireenya ishee ooffataa jirti jechuudha. Toofiq immoo hin barbaadu jettee jirti. Abshirsuu fi hin darbiti guyyaan hundumtuun jedha. Asumatti haa dhaabbadhu viidiyoo.